Yooyyaa ashama, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmaan ayyaa tan fagoo fi dhiyoo jirtan cufti keessan, bakkuma jirtanii fi lafa jirtan kamittuu, nageenyi rabbii bal'aaf guddaan sun isin biraa jiraatu. Tun dhaamsa tiyyatan yeroo hundaati. Akkuma beekamu yeroo dheeraadhaaf, minimum baatiiwwan tokko lama oliif jechuun ni danda'ama, osoo karaa YouTubeii kiyyaa kanaatiin yookaan karaa chaanaala kanaatiin viidiyoowwan garaagaraa dhimmoota hojiis, dhimmoota biizinasii garaagaraas, dhimmoota dalagaa nu biraa jiruuf yookaan nu biraa qabdaniitiifis, kanneen wilii nu bira dhufuudhaaf barbaadaniifis, walumaa galatti akkuma baratametti gorsoota garaagaraa waan baay'ee dabalatee osoo odeeffannoowwan garaagaraa wal hin jijjiirin yookaan isiniif odeeffannoowwan garaagaraa otoo isiniif hin dabarsin oollee bubbullee har'a geenye irraa. Ta'us garuu guyyoota muraasan duratti meeshaalee hedduu kan nu biratti ajajaman kanneen ofirraa feenee Dodolas geessinee, Hasaasa geessinee, akkasumas magaala Shaashamannee kana keessa duwwaa 4 keessa ofirraa geessinee jirra. Achitti aansuudhaan immoo majlisii babbareedoo ta'an tokko, akkasumas doolaabota garaagaraa, akkasumas tiivistandiiwwan gosa garaagaraa gara naannoo Affaar Cifraa bakka jedhamutti ofirraa geessinee jirra. Ta'us garuu Affaar meeshaaleen deeman sun ofii keenyaa miti kan geessine, abbootuma meeshaa santu Affaar irraa dhufanii dhimma as dhufaniif qaba waan ta'eef jecha carraa sanitti fayyadamanii meeshaalee sana nurraa fe'atanii deeman jechuudha akka waliigalaatitti inshaallah. Kanaaf viidiyoowwan muraasa ta'e tokko karaa TikTokitiin akkasumas immoo karaa YouTubetiinis viidiyoo isaanii gadi isiniif lakkiseetiin ture jechuu kooti. Haa ta'u garuu inshaallah hedduu addaan babbannee jirra, hedduu walirraa fagaannee jirra jechuu kiyya. Waanuma hundaafuu inshaallah amma immoo walitti deebinee jirra. Inshaallah anis dhimmoota gara garaatiin, hojiilee gara garaatiin hedduu waan hin busy ta'eetiin isinirraa badee ture. Kanaaf har'arraa immoo tokko jennee guyyuurraa guyyatti, guyyaadhaan guyyatti viidiyoowwan gaggabaaboos ta'e dheeroo kanneen gorsa garaagaraa of keessaa qaban, akkasumas dhimmoota hojii nu bira jiranis wal qabate, viidiyoowwan hojiilee garaagaraa tan hojjennee of biraa qabnus, tan geessines, tan geessuu jirrullee hedduu isaanii isiniif gadhiisuudhaaf qophiidha inshaallah. Akkasuma immoo hojiilee hedduu kan xumurree ofirraa fe'u jirrullee sababoota garaagaraatiin isneebii odeeffannoo qabu yoo ta'e, Itoophiyaa keessatti naafxaa yookaan boba'aawwan jedhamu kun hedduu akka hamaa dadhabame. Ofiinuma jira, maaddayaawwan yookaan gartee bakkeewwan silaa naafxaan irraa gurguramu jiranii, garuu naafxaan hin jiru jedhanii yookaan beenzilli hin jiru jechuudha. Waan garaagaraatiin konkolaataan yookaan transportation hedduu qaalawee jira. Sababa saniif jecha meeshaalee silaa dhiyeenya kana keessa gara ilaa hanga Roobe Habee jedhamutti geessuudhaaf hunda xumurree ofirraa kaanitti naafxaan dhabame. Guyyaa tokko lamaaf konkolaataan keenya dhaabbatee ture. Homaa gochuu hin dandeenyu. Akkasumatti dhadhaabanne. Ammallee egaa magaala Shaashamannee keessa akka waliigalaattis maybe namni viidiyoon tun isin bira jirtu, ijoolleen Shaashamannee kana keessa jirtanis ta'e kan Shaashamannee ala jirtan, kan guutuu addunyaarra jirtan, haalli magaalaa Shaashamannee keessa jiru gara boba'aatiin yookaan gara nadaajii yookaan gara naafxaa waan jedhamu kanaatiin hedduu yaaddessaadha. Wallaahi maaddayaa tokkochi naannoo kanatti yoo jiraate, tokkocha san salfiin yookaan gartee warafaan isaa asirraa eessa achi karaa kana asirraa achi sallafee, asii achiis achi sallafee, bitaa mirgaan jechuu karaa asfaaltii cufee dhaabate jechuudha. Makiinawwan gosa kamirraa yoo ta'e jechuu warri nadaajii yookaan naafxaa barbaadu. Kanaaf bulchiinsi magaalaa Shaashamannee dhimma kana gadi fageenyaan ilaalee inshaallah furmaata akka itti kennu abdii qabna. Kun immoo qaamuma mootummaatu irraa aangoo qaba. Waan kana sirreessitu irra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee keessatti boba'aan beenzillis ta'e naafxaan akka gaariitti argatta Finfinnee keessatti. Akka gaariitti, akka barbaadde, sa'a barbaadde seentee sa'a barbaadde fudhattee baata. Garuu magaalaa kana keessa immoo waan isin ajaa'ibu keessa baay'ee rakkisaadha. Wallaahi dhugumaan baay'ee rakkisaadha. Tokko gatiin isaatis akkuma beekamu paarlaamaan biyyattiis irratti hamma ta'e tokko jijjiiramni gatii jiraatu baatus waan ta'e tokko dabaluu isaa gabaasee ture. I think guyyoota 15 uumama dura kanneen jechu sanii duratti paarlaamaa irratti liitira tokko irratti naannoo birrii 10 uumama dabale jechuudha akka waliigalaatitti. Ta'us garuu as ka jiru amma sun dabaleera jedhaniit karaa garaagaraatiin bakka garaagaraatirraa yoo waan wayii feesisiisuu barbaaddus, yoo fe'achuu barbaaddus, haalli jiru baay'ee rakkisaadha. Irraan immoo maaddayaawwan yookaan gartee bakkeewwan boba'aan kun itti argamu jechuu hin qabnu jedhan, cufaadha, hundi isaanii cufaadha. Waan baay'ee nama aarsaa wayiiti jechuu akka magaalaa kanaatitti. Qaamni dhimmi ilaallatu waan kana akka sirreessu abdii guddaan qaba inshaallah. Kanaaf ragaa waan kanaaf immoo konkolaataawwan bakka bakkatti dhaabbatan, konkolaataawwan manaa, ayisuuziiwwan, baajaajiiwwan, konkolaataawwan qonnaa, tiraakteriiwwan, kombaayinariiwwan adda addaa akkasitti afaan banee dhaabbataa jira jechuudha. Fe'aan fakkeenyaaf duraan magaalaa Shaashamannee irraa hamma Finfinneetitti 20,000 fe'attu. 20,000 fe'atta, bakka baajoo tokko 20,000 fe'atta. 17,000, 18,000 fe'an jechuudha. Har'a garuu magaala Shaashamannee miti, Hasaasarraa yookaan Qoreerraa yookaan Kofalirraa hoolota feetee yoo deemu hedduu meeshaa hoolas fe'ii waan barbaadu 25,000, 30,000 gaafatamta. Hanga 35,000tti gaafatamta. Waan si ajaa'ibu keessa. Minimum as Shaashamannee irraa Finfinnee jechuun kiiloomeetira 235 akkas. Kiiloomeetira 235 irratti naannoo gara 35,000, 30,000 gaafatamu jechuun fair, wallaahi waan baay'ee nama jibbisiisate jechuudha. Kana inshaallah walumaa galatti dhimma kana kan hin kaaseef sababa boba'aan dhabamuutiin transportation irratti daballeewwan gatii kan fe'umsatii miti, kan maan ittiin imaltuyyuu waan garaagaraati jechuudha. Gatiin isaa bakka hedduutti dabalee namni hedduu taarifa irratti baay'ee rakkataa jira. Kana quba nuu qabaadha jechuumaafin inshaallah sagalee nuu taati akka boba'aan nu argamu. Irra caalatti gatiin boba'aa dabaluu caalayyuu dhabamuu isaati jechuudha kan rakkoo ta'aa jiru amma akka magaalaa kanaatti dhabamuu isaati. Dhabamuu isaatirraa kan ka'e konkolaataawwan hedduu bakka hojii hiikee dhaabbataa jira akkuma jirutti. Chifchee yookaan warree gartee dhuunfaadhaan ugurirraa fidee baarmeelaa fi jaanii kan mana galfate bira yoo dheetu immoo ixifiidha jechuudha. Liitirii 2 haga birrii 600tiin haga 500 wayitiin bitaarra jechuudha. Kun immoo baay'ee nama jibbisiisaati. Inshaallah odeeffannoon tun qaama mootummaa dhimmi ilaallatu bira yoo geette waan kana akka ilaalan abdii qaba. Gara xumuraati irratti immoo wannan isin jechuu barbaadu, irra guddaan viidiyoo kana hojjechuudhaaf wanni akka kaasee namoota dhimma paaspoortiitiin wal qabatu, especially ijoollee yookaan namoota biyya keessa jiraniif, obboleessa kee, obboleettii kee, haadha abbaa kee, maatii keetii, eenyumaaf iyyuu dhuunfaa keetiifis namni Itoophiyaa keessa jirtu kan paaspoortii baafachuu barbaaddu, keessattuu ijoolleen baadiyyaarra jirtan, sadarkaa aanaa, sadarkaa gandoota garaagaraa keessa warra jirtan, paaspoortii apply godhachuu ni dandeettu. Bakkuma kamittuu eenyummaalleen apply isinii godhuu ni danda'a, sun rakkoo miti. Karaa onlineiitiin jechuu kiyya. Garuu yoo onlineiidhaan apply godhattan guyyaa ashaaraa kennuuf deemtanitti national ID harkarraa yoo hin qabaatin ofirra deebisaa jira jechuudha. Dhaabbanni immigireeshinaa national ID yoo hin qabaatin hin keessummeessu. Kana ta'uu isaatiif immoo ani ji'a tare keessa yookaan ji'a saglaffaa yookaan immoo gartee caamsaa jedhama, gimboota jechuudha. Gimboota tare keessa jechuun ji'a 2n duratti viidiyoo tokko jedheen ture. Waa'ee dhimma paaspoortii wal qabatu yeroo waa'ee Suudii irraa heeyyamni wayii kennamee waan tokko tokko jedhamu san dhimma paaspoortiitirraa waan tokko tokko haasa'ee, namoota biyya keessa jirtaniifillee immoo warri paaspoortii baafatuu barbaadan gizeen apply godhadhaadha. Garuu sanee gartee sanee 30 jechuun kan amma tare kana jechuudha. Isa bira geettanii jennaan achi booda wanni jiru rakkisaadha, national IDn alatti keessummeeffamuun hin danda'u haidhu viidiyoo tokko jedhee ture, hin yaadadha, bareechee yaadadha. Amma mootuu irra hedduun namaa paaspoortii apply godhatee jarjaree fiigee yoo inni immigireeshinii dhaqu national ID qabda yoo hin qabaatin achumaan gara alaa si deebisan. Kana jechuun birriin kan keellee kisaaraa ta'uu danda'a. Gartee yookaan immoo ganaa qirreetaa kifilee yookaan gola yookaan gartee bakka komii itti dhiyeeffatan dhaqxee komii kee dhiyeeffattee, ganaa national ID kan kee eega baafatteen booda komii kan kee dhiyeeffattee, yoo komiin kan kee kunuu fudhatama sii qabaate wilii adabbii biraa adabamteeti jechuudha paaspoortii kan kee gana ashaaraa kan kennitu. Kanaaf national ID jechuun isa kana, national ID isa kana qabaachuun keessan dirqama ta'a jechuudha. National ID baafachuun dirqama, dirqama, dirqama. Dhimma kamiifuu kan biraa miti, paaspoortii miti, gartee paaspoortii miti, akkaawuntii baankii, mana baankiitti akkaawuntii banachuufu amma Adaama irratti bakka ni argitu yoo ta'e, Adaama irratti gara Asallaa kanattis asumatti illee irra caalatti national ID yoo hin qabaatin tajaajila kamiyyuu argachuun baay'ee ulfaataa ta'aa jira. Kanaaf ammaan dhimma tajaajila biraatiif hin ta'u isiniin jechuu barbaadee sun ta'e, garuu waajjira kamittuu tajaajila kamuu argachuudhaaf, fakkeenyaaf heeyyama daldalaa baafatu yoo barbaadde, heeyyama daldalaa gaafa baafatu barbaadde yoo national ID qabaatte processiin kan kee guyyaa tokkotti, guyyama tokkocha sii dhumata. Gartee silaa TIN numberii fudhachuudhaaf wilii guyyaan beellamaa sii qabamee ashaaraa kennitee maal maal jettee TIN numberii sii ba'a. Amma garuu national ID qabaannaan kanuma qofatu scan godhamu waan ta'eef ashaaraan kan kee harka keetii asirra waan jiruuf jecha, kan ijaallee asirra waan jiruuf jecha, every wanni baay'een odeeffannoon guutuun asirra jira waan ta'eef jecha hin turu jechuudha. Heeyyama daldalaatu TIN numbera baafachuudhaaf. Gartee buukii mana baankii baafachuudhaaf, waan baay'eedhaaf national ID yoo hin jiraatin hin keessummeeffamta waan ta'eef. Wanni har'ammoo waan kana kaaseef namoota paaspoortii haaraa apply naa godhi jettanii na biraa qabdan namoota 12. Namoota 12 keessaa ka osoo dhimmi national ID hin ka'in guyyaa beellama keessanii eeggattanii ashaaraa kennitanii gartee amma paaspoortii keessan fudhachuuf jirtantu jira. Isaan sunillee akkasumatti gizeen national ID keessan harka qabadha. Warri immoo apply isinii godhee beellama normalii jechuu kaas chokkoo hin taane beellama normal apply isinii godhee. Dhayxanii national ID waan hin qabneef ofirra isin deebisanillee jalqabumallee isin dubbadhee jira. Waan akkanaatu jira waan ta'eef national ID qabadhaa jennaan, uummata akka rakkoon qabu, ebaluun tokko ijoolleen ollaa kennatu dhayxee akkana fudhattee naan jettanii dhayxanii akka rakkataa jirtan natti himtanii jirtanii. Kanaaf carraan isin qabdan yoo jiraate national ID, yoo ijoollee baadiyyaa taatanii ganda keessan irra hin jiraatin, gara magaalaa wanni kun itti kennamu sadarkaa aanaatirra teeleewwan irratti ni jira. Sanii miti jennaan ijoolleen Bahaarsiitirra jirtan gara Qarsaa Muneessaas, gara Asallaa Itayyaa yoo deemtan seeraan keessummeeffamtan. Daddaftanii ayyirma irratti foormii kan keen guuttaa, koodiin siin dhufa, ashaaraa kan kee koodiin ittiin foormii ashaaraa kennitu yoo sii dhufe, koodii san qabattee daddaftee gartee eejentiiwwan dhimma kana hojjetan badhee ta'anii ijoolleen hojjetan ni jiranii, koodii sii dhufu san itti galchanii as tokkaadhaanis sii ba'uu danda'a. Ka guyyaa 4 guyyaa 5 keessatti bu'aa gabarii 400 si gaafatanii, guyyaa tokkochatti yoo barbaadde immoo gartee waajjira guddicha bakka ati jirtu sanitti, Asallaa yoo ta'e teelee guddicha dhaquun, yookaan immoo poostaa beetii, yookaan irra caalatti mana poostaatiin mana poostaa dhaquudhaan birrii gara 800 waan gaafatamta. Shaashamannee yoo ta'e immoo as tokkaayin Hawaasa deemteet, post office Hawaasa deemteet saffisan dalagamee siin baa, guyyaa tokkoon birrii 850 haga 900ti. Kanaaf waan akka kanaa kana qabattan malee rakkoo waan ta'uuf dhayxanii, birriin keessan immoo wanni tokko paaspoortii yoo apply godhamu onlineiidhaan birriin ka kaffalamu yeroo foormiin sun guutamutti gartee siistamni yoo azaa nama hin godhin wayitanii deemsanitti bakka payment sana osoo hin kaffaliin inni guyyaa beellama namaaf hin qabu waan ta'eef jecha, akka hin rakkanne yeroodhaan bakka jirtan hundaa dammaqaa. Mattaawaqaa keessan kan harkarraa qabdan, isa dabtara kan addaan banamu san, isa qabadhaatii gizeen bakka jirtan kamirraayyuu jechuu paaspoortii keessaniifis dhimmuma kamiifiyyuu yoo ta'e gara magaalaatti deemaa, foormii national ID guuttadhaatiin national ID keessan harkatti galfadha. Faayidaa national ID kana jechuudha. Inni biraa immoo national ID'n kun faayidaa guddaa qaba. Faayidaa guddaa qaba. Fakkeenyaaf balaliiwwan xiyyaaraa biyya keessaa, fakkeenyaaf ati Finfinnee irraa Jimma deemuu yoo barbaadde, Finfinnee irraa Dirreedawaa yoo barbaadde, Finfinnee irraa Bahardaar yoo barbaadde, Finfinnee irraa gartee Jigjigaa yoo barbaadde, Finfinnee irraa Gaambeellaa yoo barbaadde, as Hawaasaa yoo barbaadde, eessarraayyuu gara eessatti? Baalee Roobee teessee gara Finfinnee deemuu yoo barbaadde, ganaa tikkeettii murattee makiinadhaan akkasitti sa'aatii meeqa deemurra, Shaashamanni irraayyuu asii deemsa sa'aatii 4 5 haga Finfinnee karaa kanatti rakkataa deemurra, dhimmoota rakkisoo ta'aniif, dhimmoota jarjarsoo ta'aniif gartee bakkuma jirturraa national ID kana qabaannaan karaa onlineiitiin tikkeetii xiyyaaraa kan kee murattee yeroo gabaabaa keessatti deemsa daqiiqaa 20, deemsa daqiiqaa 30 qofaan bakka barbaadde ga'uu dandeessa. Kana jechuun faayidaan national ID kanaa bararaawwan biyya keessa jiran, balaliiwwan xiyyaaraa biyya keessa jiraniif isa qofa qabaachuun kan keetu otoo paaspoortii hin qabaatin tikkeetii xiyyaaraa murattee akka ittiin bararuu dandeettu si gargaara waan ta'eef, irra caalaan keessan waan kana osoo qabattanii barbaachisaadha. Ijoon dubbii kiyyaa national ID'n yoo hin jiraatin immigrationiin isin hin keessummeessu. Mattaawaqaa isin nu ergitan saniin ani bakkuma jirtan teettanii yoo natti ergitan ani apply isinii godha. Gaafa beellamni keessan geetti yoo achi dhaqxan garuu akkuma salfii qabatte national ID kan kee akkatti hin agarsiisin namni ol si seensisu iyyuu hin jiru. Namni ol si seensisu hin jiru. Yoo otoo shawwaddeetu ol seente, shawwaddeetu ol seentee osoo waa wayii goote, achitti dingata gaafatamtee yoo isa harkarraa hin qabaatin rakkoo guddaa yookaan yakka barabbaruu keessa seenta waan ta'eef, national ID keessan yeroodhaan harkatti galfadhaa, qophaa'aan isiniin jedha. Kun chaanaala YouTube Nasruraa Abbaa Hojiiti. Insha Allah meeshaawwan dhiyeenya kana keessa ofirraa feene viidiyoowwan mana isaanii keessatti waraabbadhe mata mataaniin qaba. Mana isaanii keessatti yookaan dallaa isaanii keessattis kan waraabbanne harkarraa qabna. Isa mana isaanii keessatti waraabbanne san faa goonee fataa goonee viidiyoo isaa irraa kan isin agarsiifnu ta'a, kan isiniif maxxansu ta'a. Hammasiif immoo jidduudha waan tana gurraan isin gaachuu fi amaanaa isinitti haa taatu jedha. Ulfaadha, galatooma.